Tokkotu niitii fuudhe. Niitii isaa tana ni shakka. Gaaf tokko osoo dhiirri mana kee jiru itti dhufe. Yeroo inni hulaa ol isheenu inni sun foddaan bahe. Yeroo inni foddaan bahee lafa dhahu inni kun maskootirraan gadi laale. Laalullee ni dhabe. Sun baqatee kun gadi bahe. Akkanaaf akkana laalee umaa dhabe. Deemuudhaaf motora isaa bira dhaqe. Jaartiin gaditti baatee akka nama uumaan balleessinii salaamte. Innillee itti garagalee naa fuudhii qulfii motoraa jeen. Ishiinillee fuutee dhufteef. Inni motora isaa kaafatee kara imala isaatti deemuu eegale. Hulaa gadi cuftee mana keessa ol garagalte. Inni yeroo motora kaafatee deemu kanatti gurbaa wayii argatee asi naa taa'ii, nama as jiru immoo laalii, nama as dhufu laalii natti hin ta'a jeen. Deemee yeroo kana jeen ishiin gabbaate. Gurbaan jaarsi ishii bahee agarraan isa kana harkaan waamte. Harkaan waamtee yeroo ishiin kottuu jettuun inni sunis isa san laaluu jira waan ta'eef ol dhufee saakiliidhaan ol isheene. Saakilii isaa mana galfate. Eega saakilii isaa mana galfatee booda mucaa inni sun arge. Inni sun yeroo argetti bilbila baafatee isa saniif bilbiluudhaaf yaale. Yaalullee jawwaalli isa sanii ni dide. Inni kun jawwaalli isaa eega didee booda ni dhiise xiqqoo. Ammallee irra deddeebisee yaale. Irra deddeebi'ee yaalullee ni bu'ee fi kottuu namichi dhufee mana sheeneeraa kottuu jeen. Yeroo inni dhufetti yeroo mana seene kanatti gurbaanni kun olitti seenuuf waan jaartiin kan isaan ta'iniif inni kunis ni beekaa irraa dhaabbate. Abbaan isa sanii garuu dalagaaf waan bakka fagoo deemee tureef dafee hin dhufne. Tahullee immoo akkuma tasaa ta'ee gurbaa inni kun yoo inni bahee hulaarratti eegaa jira waan ta'eef bakka inni deemuu fi karaa inni deemu laaluuf as dhaabbata. Inni sun dafee dhufuu dinnaan ammas jawwaala itti deebise. Maalii hin dhuftuu hin dhuftuu gurbaan bahuu fi jechuu ni eegale. Eegas booda gurbaanis hayyeeniin dhufaa achumaa dafiin eegi jeen ni dhufe. Egaa bira gahee booda motora isaa achuma dhaabee keessa jiraa mana jiraa jeen, ee mana jiraa jeen. Hayyee eega mana keessa jiru very good, amma gaa waan gaarii naaf hojjettee jirta galatoomii jeen. Innillee saree isaa qabatee kara manaa dhufe. Egaa kara manaa dhufee booda suuta je'ee hulaa qulfiin banuuf yaale. Qulfii ni dhabe. Mataa qabatee hulaa dhadhahe. Egaa hulaa dhadhahe booda foddaadhaan laaltee akka jaarsa ishii ta'e beekte. Innillee laalee arge. Inni foddaan akkana as bahee of jalatti gadi ilaaluudhaaf asii yeroo inni ol sheene utaaluuf jira. Intaloon garuu hulaa jalaa bantee akka inni gadi hin deebine godhuuf yaalte. Gurbaan inni kun laalee laalee yeroo inni seene foddaadhaan rarra'ee gad utaale. Egaa utaalee ni fiige, fiigutti seene. Gurbaan inni kun foddaan laalee arge. Egaa argee booda intalli akka inni gadi hin baane gootullee bahee fiige. Jala darbee yeroo dhaqqabuuf yaalutti gurbaan miliqee jira. Egaa miliqee booda gurbaan inni sunis jalaa fagaatee akkanaaf akkana laalee barbaadee waan dhabeef ni dhiisee deebi'e. Intaloon ammas shakkitee laalte. Inni deebi'ee intaloon rifaatuu hamaa keessa galte. Ammallee mataa gabbaafattee isa laalti. Aaree jaakkeetta uffata ofirraa yaasee intaloo kottu Kottu jeen. Ol itti seene. Ol itti seeneeti harki itti ee loleen. Kootii baafatee chitti ee mataa rigate. Ati nama biraa narratti ilaaltaa jeen saakila gabbaasee darbe. Erga saakila darbee booda ol itti garagale. Aaree akka ajaa'ibaa kana ta'e ol seenee gadi bahe. Gurbaan aarii cimaa keessa galee gadi taa'ee mataa qabate. Waan godhu dhabee edaa nadheen tun akkanuma.